Ibroo ati numa lallabi katti geessu anaa jee. Amma sii galee ati numa lallabi ka dhaqqabsiisu anaa. Durri mana ibaadaadhaaf dachii tanarra ijaaramee manni biroo kan namni ijaarratee keessa galu tuulaadha. Manni keessattis gabbaruuf Rabbi keessa gabbaruuf dura dachii tanarra ijaarame lalladii bibakkata mana Makkaa sanii jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Mana Makkaa sanii durri mana ibaadaaf ijaarame mubaarakan mana barakaa qabu. Wahudan mallattoo qajeelluminaa duniyaa guutuudha. Qiblaa muslimtoota duniyaa gubbaa jiru hayyan wa mayyitan isaa jirus isaa du'es. Bakka namni addeela namni Rabbitti amane itti garagalu ibaadaan. Mana Makkatti ijaarame san aayaata hedduu of keessaa qaba. Irraa tokko maqaamu Ibraahiima bakka nabi Ibraahim gaafa Ka'abaa ijaaru dhaabbate maqaamu Ibraahim jedhaniin dhagaa nabi Ibraahim irra dhaabbate jira sun aaya min aayaatillaahi subhaanahu wa ta'aalaa aayaata Rabbii keenyaati jee Rabbi. Aayaanni kuni ulfinaa fi kabajaa manni Makkaa qabu Qur'aanni ka dubbate. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha? Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayta al-Haraama qiyaaman linnaas wash-shahra al-haraama wal-hadya wal-qalaa'id. Mana Makkaa qiyaaman linnaasi godhe jedhe Rabbiin. Mana Ka'abaa ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayta al-Haraama qiyaaman linnaas. Ka'abaa tana Rabbiin maal godhe? Amriin diinii fi diinagdee namaa ka isirra dhaabbattu. Amriin duniyaa fi aakhiraa namaa ka isirra dhaabbattu. Qaceelfamni diinii fi duniyaadhaa karraa burqu ifaan amantii karraa raabsamu Rabbiin taasisee jedhe. Qiyaaman linnaas. Ulfina kana Rabbiin Ka'abaa godhee jedhe. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا mana kana mana Ka'abaa jedhaniin kana mana namni itti deddeebi'u goonee jedhe mathaabatan linnaas namni irraan quufu abadan namni Rabbii fi guyyaa akhiratti amane waan biroon immoo quufa namni hajjiin quufu dhabeetuma dhiise malee. Lakka dhayxuun sitti oowwiti lakka dhayxee mi'aa gartuun sitti sharama. Namoonni hedduun hajjii deddeebi'aa turan. Oggu 30, oggu 28 hedduun naggaadee tuula. Amatuu hajjii godhe. Quufuu dadhabe. Amatarraan amatatti jabaatte. Masaabatan linnaas. Rabbiitu akkana godhe. Manatti deddeebi'aniin godhee jedhe. Mana namni irraan quufne. Bakka tuuristii takka duniyaarraa yoo guyyaa tokko dhayxe ani gaaf tokko dhaqee dhiisnu irraa jette. Deebitee guyyuutti deebi'aan ooltu. Dhaqee jiraanii jira maal godha yoo deebuun barbaadu horiillee baasuun barbaadu dhaqee jiraa jira. Laakiin Ka'baan mana itti deddeebi'an godhe. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Ibraahimii dhaamnee Ismaa'ilii dhaamsa goone an xahiraa beeytiya lixaa'ifiina walcaakifiina warrukkaci sujuud mana nama Rabbi gabbaruu. Mana namni baadiyyaa dhufee fi katamee fi baadiyyalleen itti wal qixaa. Namni biyya jiraataa fi namni biyya jiraatu fi namni lammii biyyaatii fi musaafirri alaa dhufelleen itti wal qixaa. Nati galee mana san taasise Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Qur'aanni akkana dubbata. Ahkaama nuti shari'aadha nuuf diini nuuf islaamummaadha. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. كاف نبي إبراهيم من جاري كعبا جاري كعبا أما جرت نبي إبراهيم جاري نبي إبراهيم درا yoo qissuma akkanuma odeeysan ta'e malee qabatamaan daliilaa tokkollee nuun jiru. Namni Ka'abaa tana jaare Nabi Ibraahim. Ajaja eenyutiin? Ajaja Allahatiin. Bakka itti jaaru tana Rabbiitu Ibraahimii bayyansa jedhe. Wa idh bawwa'naa li Ibraahiima makaana albeeyt. Rabbiin Nabi Ibraahimii fi bayaanse. Bakka beeytiin itti jaaramtu tana. Rabbiitu wahyii itti godhee asi jaarta je'een. Akkanuma zimbiloo waan namni ilaalee miti. Waan ajaja Rabbiitiin godhame. Kanaaf. Nabi Ibraahim hoggaa alayhi salaam biyya Makkaa dhufe, ilma isaa Ismaa'il odeeffatee, yeroo lamaa sadii deebi'ee, yeroo sadaffaa argate. Hogga wal dubbisan, nama amata dheeraa adda ture, wal dubbisan, odoo gad hin taa'in, "Yaa Ismaa'iil, inna Allaha amaranii sigalee amma, inna Allaha amaranii an abniya beeytan haahunaa." Afaan Oromoo ni beeytanii isa? Afaan ana haasa'u kana ni beeytanii? Yoo waan ni beeynaa, yoo waan beeynu. Maaliif rafta yoo beeytan du? Eenyu sobuu barbaadan? Ani fuula namaa qaraa ni beeyta? Kitaaba fuula namaa. Nama qaamaan as taa'u ka qalbiin kuttee fi hunda isaa ija tana keessa ilaalee beeka duuba. Nama gowwoomsitu barbaadadhu. Asii galee nama memory bakka biroo kaayee qafoo as taa'us tokko tokkotti beeka. Kitaabni kun hin dalagu eega sirraan ooliin maaliin jee ammaan? Yeroon amma xumuratti isin dubbisu kana dura maaliin je'een jee? Mee naa himaa mee? Maaliin jee mee? "Inna Allaha amaranii" darasaa qofaa himu jira. Nabi Ibraahim wayta Ismaa'iliin dhufe ka jedhu dhageeffadhu. Dubbii fi moluun yeroo nama miliixeen argan jedhu. Uummanni keenya akka jiru namni teessoo irratti rafuu jedha. Teessoo haasawa ta'an irratti hin rafan. Rafuu hirriibaa qofaa miti. Qalbiidhaan waan san hordofuu dadhabuudha baanan malee. Amata dheeraa adda turanii gaafa Ismaa'il luugu isaa daa'imaa fidee achi kaaye Ibraahim. Ismaa'ilii fuudhee afaan Arabaa baree Araba ta'e. Ka Arabatti mogga'e. Miskiina wallah. Gizee garii dirqii si moggaasaa beeke, dirqama wanneen taa'ee, abbaan gadaa taa'ee, maarroon taa'ee, jaarsi damiinni taa'ee jechuudhaa mi beek, dirqumaatu si moggaasan. Ismaa'il Araba kana, Araba Jurhum jedhan kana keessa dhalatee, asuma guddatee, afaan inni duratti hiikkate afaan Arabaati. Afaan biroo ni hin beeku, haadha isaati fi isaa. Masii galee isumaa Araboomee Arabii akka bishaanii godhu kana jaarsi dhufe. "Yaa Ismaa'iloo, Rabbiin bakka tanatti," jee ilaal, bakka harkaan tuqe, "haa hunaa" jeen. "Bakka tanatti beeytii isaa akkan jaaru Rabbiin na ajajee" jee. Barga duun teenya jaarsi. Ajajni Rabbii akkatti kabajaa qabu laal. Bar namni bubbulee silaa dadhabbii baafatee amniti sun waa xayyaaraan hin dhufnee bar jaarsi. Beeytal Maqdis irraa ka'ee Makka dhufee beek. Waa dadhabbii hin baafannee bar silaa namni bulee dadhabbii baafatee waan dhufeef himaami. "Inna Allaha amaranii an abniya beeytan haahunaa." Rabbiin mana asitti, mana ibaadaadhaa asi ijaaruun na ajajee hoggaa je'e, "Yaa abbaa, yaa baabaa, waan Rabbiin si ajaje hojjedhu" jeetu. Hanganuma wa takka wanni biroo wanni yaadatti kennatan hin jiru. Amrii Rabbiitti yaadan kennatanii bar. Ajandaa namaati ka yaadatti kennitu malee, amrii Rabbiitti dalagan malee yaadatti hin kennan. Silaa bakka as goonu yoo as goone yoo jaa beeki, gaddaafan kun akkanaa kun amma beeki. Baabaa, silaa asirra asii wayyuu dachiin tun jechuu amma sii gala ee miskiina wallah, amma sii gala gaddaafaa kanaan nu cinqee beeki. Seera namaa ni sodaata, ittiin seenu. Seera gosaa ni sodaata, ittiin seenu. Seera Rabbii immoo ni caccabsa. Akka fedhee caccabsa. Asii galee dalagi, jaari, waan Rabbiin si ajaje godhi jeen, na gargaarta jeen. Hin jiru namni biroo bar isaan lamaani. Na gargaarta jennaan, eessin gargaara. Wahunaa rafa'al qawaa'ida, jarri lamaan kun bu'ura kaaye, nama lama ka mana san jaaru laali, nama lama, nam tokko hin jiru ka isaan gargaara. Meetira 9 yoo xiqqaate ol dheerina masii galee minaaraa jechuudha beeku. Nam lamaan mana akkanaa fi akkanni isaa gaafas gadaa sanitti mana laafaa eegasii irraa Qureeshiin dadhabdee irraa murte malee, gaafa san mana dheeraa. Bal'inni isaa kun mana kana lafaa ol fuudhanii, Ismaa'ilii dhagaa fida, Ibraahimii ijaara. Gimbanyaadha jarri, waan ajaa'ibaati. Warra muuxannoo ijaarsaa qabu. Dhagaa ka fidu Ibraahim. Mee dhagaan kun guyyaa meeqa dhume? Subhaanallah. Baatii meeqa dhume? Namni lama mana hammas ga'u hogga jaaru baatii meeqa dhume? Amata meeqa dhume dura? Mana kana jaaranii bakka kana Ibraahim jaaranii wayta xumuran, "Rabbanaa taqabbal minnaa innaka anta samii'ul aliim" jedhan. Jaarmayni jaarmaya manaatii miti. Viillaadhaa miti. Fooqiidhaa miti. Elliidhaa miti. Goojjoo oyrutii miti. Jaarmaya ibaadaati. Qorqorroo najjaarri dhawee miti. Jaarmaya diini, jaarmaya ibaadaati. Yaa Rabbi, jaarmaya keenya kana nurraa qeebale jedhan. "Rabbanaa taqabbal minnaa innaka anta samii'ul aliim" jedhan. "Rabbanaa waja'alnaa muslimeyni lak wa min dhurriyyatinaa ummatan muslimatan lak wa arinaa manaasikana wa tub alaynaa." Rabbi, akka itti si gabbarru irra nu kaayi, nuu kenni, yaa Allah. Muslima nu godhi jedhan. Muslimeyni lak. Asii galaa. Muslimummaan maxxeemi bar. Miskiina wallah. Muslimummaan diin Ibraahimi bar. Ka Ismaa'ili bar. Maal jedhanii kadhatan? "Rabbanaa waja'alnaa muslimeyni laka." Achirratti hoggaa xume Rabbiin maal jeeni? "Wa'adhim fi nnaasi bilhajji ya'tuuka rijaalan وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق." Labsi Ibraahim hojii hajjii labsi jeen. Manni dhumee mire dura mana ijaaranii beek, mana ibaadaa manni dhume, hajjii labsi jeen. Hajjiin diin Nabi Muhammad qofaami, diin Nabi Ibraahim, diin Ismaa'iil, diin Muusaati. Hajjiin beek, ambiyaa hunda hajjee beek. Bakki isaan hajjan kanuma manni. Tokkootu mirqaanee, Muhammad kun aqlii qabaa, tuuristii biyya isaatiif godhee jee. Hajjii akkana hiikee beek. Silaa isinitti illee himu. Silaa numa dhageessanii. Anumaa isinii himatu. Muhammad nama bilchaataadha. Aqlii isaa jabeenya tuuristii madda galii, miskiina wallahi. Yaada gandi shahadaa danfa yaada jedhe. Ganda garii danfumaa isa yaachisaa beeka. Wahuma wayiin nyaata. Aqlii Muhammad qaburraa madda galii tuuristii ummata isaatii godhe. Nabiitu hajjii lallabe. Maal jettan? Maaliif ustan isin islaamaa miti isin? Ka hajjii lallabe kun, ka Kaabaa jaare, Nabi moo sallallahu alaihi wasallam nabi dura? Nabi Ibraahim. Gadaa dheeraati isaa fi Nabi Muhammad jidduu jira sallallahu alaihi wasallam. Hajjiin ta ambiyoota hundaati malee ta Nabi Muhammad qofaa miti. Masii galee ta ambiyoota hundaati. Nabi Muusaan hajjee jira. "Ka'annii anzuru ilaa Muusaa idh inhadara fi haadha alwaadi yulabbii" jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akka waan amma laalii natti arguun na fakkaata, Muusaa laga kana keessa ol deemu labbeeka jechaa jee. Akka waan amma ijaan arguun na fakkaata jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hajjii lallabii, wa'adhin fi nnaasi, nama keessa jee, nama duniyaa irra jiru guutuu. Hajjii lallabii, yaabbataniitis lafa deemaniitis sitti dhufanii itti nu lallabi. Yaa Rabbi, wamaa yablughu sawti, yaa Rabbi, sagaleen tiyya maal waa asarte? Biyya Makkaa ta'anii wanni sagalee guddisu hin jiru, miidiyaan tokko hin jiru duniyaa gubbaa. Maal sagaleen tiyya, Rabbi, maal asarte? Ibroo, ati numa lallabi, hatti geessu anaa jee. Amasii galee, ati numa lallabi, ha dhaqqabsiisu anaa jee. Gaara xiqqaa tokko irra ba'ee, yaa ilmaan namaa, Rabbiin hajjii dirqama taasisee, hajjaa jee. Hanguma namaan jiru kanaan kiyya mikrifoona'u. Falabba, namni garaa haadhaa jiru, ha duniyaa gubbaa jiru, ha garaa haadhaa jirulleen labbeeyka jee bakkuma jiru sanii. Labbeeyka Allaahumma labbeeyka jee jedhu. Warri waa fassaru waan jedhan dhageesse, ka sadii labbeeka jee sadii hajje jee, ka afurii afur hajje jee, ka 10 labbeeka jee 10 hajje, ka takka jee takka hajje, ka takka hin je'in ani hin beeku. Ka takka hin jee warra waa fassaruu jee. Masii galee kana beekuu qaba namni muslimaa tokko. Namtichi batachaan akka reefu an jee kun, hajjiin tuuristii kajuu kun, yoo si dhufe akka sirratti hin katabne waan san akkas barbaada. Masii galee, hajjiin arkaana islaamaati. Hajjiin diin ambiyootaati. Kan Nabi Muhammad qofaami. Namummaan hajjii labseewu Nabi Ibraahim alayhi. Kanummaan Ka'baa jaareewu bakka itti hajjan jaarees Nabi Ibraahim alayhi salaatu wassalaam. Ajajni sun odoo wal harkaa fuudhan Nabii keenya Muhammad bira ga'e. Hoggaa Nabi bira ga'us Rabbi subhaanahu wa ta'ala hajjii dirqama godhe. Akkasiin nu bira dhufe. Kanaan manni kun kabajaa akkanaa qabaate. Eeybise Nabi Ibraahim. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر، قال ومن كفر. إبراهيم biyya eebbise. Namni barakaa qabu biyya eebbisa, namni barakaa hin qabne biyya abaara. Miskiina, jaarsi biyya eebbisuu qaba, jaartiin biyya eebbisuu qabdi, sheeyni biyya eebbisuu qaba, masiigalaa eebbisuu qaba. Nabi Ibraahim eebbise biyya. Yaa Rabbi, biyya tana biyya nagayaa godhii, biyya nagayaa fi tasgabbiidha. Isiniif gala waan hin haasawu. Biyya nagayaa fi tasgabbii qabdu taasisi biyya Makkaa tana. وارزق أهله من الثمرات, warra biyya tana qubatu waan nyaadhamu, firii waan namni nyaataaf nyaatu soori, yaa Rabbi, biyya tana razzaqii jedhe. Masii galaa, biyyi takka maaliin biyya taate? Nagayaa fi tasgabbii qabaatuu qabdi. Waa hunda dura Ibraahim kam dura kadhate? Nagayaa fi tasgabbii kadhatee, san booda rizqii kadhate. Nama nagayaa qabuutu rizqii waan argate nyaata. Nama nagaya qabuutu waan argateef fayyadata. Nama nagaya qabuutu bobbaasee galfata, yaamee ilmata, yaamee ergata, qotee bocata. Miskiina wallaahi, amma sii gala moo siin galu? Nama nagayaa qabu. Maal kadhate Nabi Ibraahim? Biyya tana biyya nagayaa fi tasgabbii nuu godhi, yaa Allah jedhe. Darajaa lamaanitti yoo hawaasa biyya tanaa tana rizqii kenneef, yaa Rabbi jee, nyaatan uf danda'u waan jedhe. Nuti nyaatan uf danda'u dabballee fi bara kanu karaa shari'umaaf qabna. Namni tokko uf danda'ee jiraatu akka qabu. وارزق أهله, wanni lamaan kun, namni nagayaaf tasgabbii qabaatuun, nyaatan uf danda'uun, san booda fayyaa qabaatuun, fayyaa dhukkubni jiraatuu dhabee namni fayyaa qabaatuun shari'aa Islaamaa keessatti waan jabaadhaa beeku. من بات منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه كأنما حيزت له الدنيا. Namni nagayaan biyya isatti bariisifate, nagayaa fi tasgabbii jira naannoo inni jiru, nagayaa tasgabbii argate, waanuma guyyaa tokko nyaatu qabu, sa'a 48 yoo sa'a 24 waan nyaatu qabu, kammoo fayyaa qabu. Fayyaan murteessaadha hawaasa tokkoof, lammii takkaaf. Fayyaan ummataa murteessaadha beek. Islaamummaa shuuf xiyyeeffannaa fayyaa haa qabu, bu'ura jiruu fi jireenyaa jedhanii ni beek. Akka waan duniyaa guutuu wali qabatee fakkaataa jedhan. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Gabbara Rabbii sodarraa nagaya isin godhee, nagayaa fi tasgabbii isinii kenne, kabeela isinirraa dhoorkee isin nyaachise. Dubbiin lamaan kun dubbii jabaadha. Nabi Ibraahim Rabbi isa waywaatu. Makka jechuun mana turaadha. بيت العتيق jedhaniin, mana dullacha jechuu, turaa jechuu, kabaraa gadaa fixe, kabaraa gadaa fixe jechuu. Gadaa Ibraahim irraa lakkaawimee xiqqeessinee, gadaa Ibraahim irraa lakkaawi ilaa guyyaa irratti manni kun mana baraa gadaa fixe, mana buuleessa, biyya kabajaa ulfinaati, biyya nagayallee nagaya godhe Rabbiin. Nagayni kamaal duuluma tokko kadhaqee Makka cabsee qabate ilaa aduu irratti hin dhageenye. Ganallee dhufuun taa'u, dhufuun taa'u ganallee tasgab. Dachii hobombolattii fi dachiin sosso'uu fi waan biyya takka irraa sodaatan takkaa Makka irratti hin dalagamne, ganallee dalagamuu hin taa'u. آمنا jechuun akkana. Biyyi gariin barta namni akka nama mixaaxa oowwarra taa'utti amata kana dhiiroo burkaana yoo ibidda dachii ba'uu nu dhufamo, dhiiroo dachiin loo'uu san maal jedhanii, dachiin gaarri kun looyeetuma asi gabbuu, miskiina, maal jedhanii? Afaanis bar haarawuma dhufee beek. Ee, shirgigaatuu sani dachiin mucucaatti yoo shirgigaattee, gaarri kun biyya meeqa, gaarri guddaan kun ka'ee raaree tana gabbu'ee bara. Bara akkasii bees. Ibiddi dhiyoo tana Affaariin ba'ee amata 12,000 dura wanni kun duniyaatti argame jira. Takkaa hayaata ilma namatti hin argame. Ibiddi tokkichi burkaanni asii dhukka'e suni Jaziiratul Arab. Shuuf, duniyaan bara akkanuma baxraantii bar. Baxraana kana dhugaan se'in uf dandeenye waan hunda kownii tana hunda dhuunfaa jala oolchine masii galee jechuu san dhugaan se'in. Xayyaara bararuu dhorke ilaa Hinditti. Miskiina wallah masii gala. Waan biyya Arabaa jedhan tana dhukkee maskootan itti seente. Maskootan manatti. Aara fi dhukkeen waan si ajaa'ibsiisu. Biyyarraa dhukka'e keessa aarri tokko as hin gorre. Hawaashumatu dhageessee aara sana dhageessee kan himan. Bakka biroo dhiisiyu hawaashumaa fi gawwaanii hin dhufneehu aarri biyya biroo dhaqe. Miskiina kana keessa as goree haxxis haxxis maaliif hin godha jee Rabbiin. Way dalagaa Rabbi. Wallaahi Rabbi, subhaanallah. Bar silaa as goree namni kun akka jiru haxxis jee bakka geessinuu hin qabnu. Masii galaa wanni kun abadan biyya Makka irraa sodaan qabu. Takkaa dachii Makka sossoote hin dhageenye, takkaa ibidda Makkaan bahe waan tokko hin dhageenye. Maal jedhaniin? Allahumma ja'al haadhaa baladan aaminaa jechuu santu kanatu. Hin hinaafin, hinaaffaan gaariidha. Hin hassadin malee hinaaffaan gaarii. Ah, silaa bakki sun teenya taate ee gaarii. Way silaa Oromiyaa taate anuunuman fedha. Amasii galee ni hawwan malee hin hassadan. Amasii galee hawwuu numaan qabu. Hinaafullee numaan qabu. Miskiina. Isin numa koflaa, isinii galtus galuu baattus. Biyyi kun biyya san. Kayfa laa maa kabajamuu dhabdi silaa? Maa ulfaatuu dhabdi biyyi tun? Maaliif kabajamuu dhabdi? Fiihaa beeytun, mana Rabbii keessa jira. Alladhii huwa awwalu beeytin wudi'a linnaas. Waan hammana hin geenye namni gurra nu oowwise faarsee faarsee gurri nurraa cituu gahe. Kuni Qur'aanaa bara kan isirra qara'u jira. Qur'aana Rabbi ilma namaatiif buuse beek. Masii galee mana kanaa keessa jira. Mana Rabbiin ibaadaa namaatiif godhe. Kanaa keessa jira. Maaliif silaa bakki sun kabajamuu dhabde? Ganda Nabi Muhammad itti dhalate sallallahu alaihi wasallam. Hayyoonni keessaa bahe, anbiyaan Rabbii gurguddaan keessa bahe. Maaliif silaa kabajamuu dhabde? Majma'ul fadaa'ili wa mahaxxul makaarim, biyya ulfinaa, biyya ulfinni irratti wal gahe, biyya kabajaan irratti wal geesse. Fafiihi turfa'u darajaat, biyya san ziyaaruudhaan sadarkaan Rabbi bira ol sii fuudhamti, diliin sirraa buuti. من حج هذا البيت ولم يرفس ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه جاء نبي كenya sallallahu alaihi wasallam. Namni Rabbi mana kana hajjisiise adaba eeggatee, heeraa fi seera eeggatee, dilii isarraa akka guyyaa haati isa deeysetti qulqullaawaa jira. Maaliif darajaa kana hin qabaanne sila? Dhugumaaf mana kabajamaadha.